eegan hoolladhee kirkiree qaamni koo of wallaalee dhaabbachuu dadhabee wanta wallaalee kirkiree gaafan jedhe sanan nyaata koo nyaadha. Inni sun immoo har'a miidhaan irraan ga'ee kinuu kuni dhaamsa shamarran gola madaamii hojjetan hundaaf jechuudha. Maaliif jennaan biyya Arabaa hojjetannee dalagannee xaarree gubannee gaafa gara biyyaa gallu baay'een keenya miidhama guddaadha jechuudha kan nurra ga'u. Egaa baay'een keessan anarraa baradhaa. Obboleettii keessan waliirraa baradhaa. Ani waa baay'ee ergan biyya galee dhugaa dubbachuudhaa fi waa baay'eedhaan qorame. Waa baay'ee qormaata narra hingaa jedhee yaanne jechuudha. Kan narra ga'e jechuudha. Hundaafuu galata waaqayyoodhaniitti bira darbina. Garuu immoo gaafa biyya Arabaa jirru sirriitti dagannaa. Hin beeknas jennee osoo beeknu immoo kan wallaallu hedduu jira jechuudha. Innaa harka kiyya kana laaluu dandeechuu. Harka kiyya kanarraa baay'een keessan yookaan sa'aatii isinitti fakkaachuu danda'a. Yookaan immoo bareedinaa isinitti fakkaachuu danda'a jechuudha. Ani mana yaalatan ture sammuna jechuudha. Galata waaqayyoo baay'ina viidiyoo gara keessan ba'ee hojjechuudhaaf hin jira. Garuu isinirraa hin banne viidiyoo haala kanaan dhufee isin hojjechuudhaaf hin jira jechuudha. Inni argitan kun kan narra jiru kun marfeedha. Marfeetu harka kiyya keessa jira baay'isawwee. Argaartumti marfee kanaan amma marfee fudhadha jechuudha. Mana kootan jira. Innaa maaliifi waan keenya maallaqa harkanna jennee jechuudha. Baay'een keenya biyya Arabaa kan deemnu ture. Natti dhagahamas nan gaddas nan gammadas jechuudha. Yeroo tokko qormaanni yoo namatti baay'ate gaarummaadhaafis waa hundaaf jechuudha. Ni galee miti. Egaa baay'inaan jechuudha. Anan biyya galeen hanqina jechuudha. Kan mana yaalaa yeroo naqutti hanqina nyaatatii, hanqina qaamatii, hir'inna keessattuu ijoolleen kiiloon keessan gadi hir'ate jechuudha. Biyya Arabaa hanga jirtan ijoolleen kiiloon keessan gadi hir'ate gaafa biyya galtan qormaata gurguddaadha jechuudha kan isinirra ga'u. Ani gizeen biyya Arabaa tokko dhaqu kiiloo 60 ture. Sinitti meeraan ture. Dhufee tanan biyya Arabaa guman hojjedhu kana qannasuu malee hin dabalu. Sababni kana ta'eef maaliif isinitti fakkaate? Tokkoffaa irratti ani hangam biyya Arabaa jiru ganama hirribaa ka'ee ciree koo nyaadhee hin beeku. Ganama hirribaa ka'ee bishaan koo dhugee hin beeku. Hirribaa hin ka'a fuula koo nan dhiqadhaa xaragaaf mikinisaa koo fudhadheen gara dalagaa koo sokka. Dhugaan isinitti yoo kushiinaa meeshaan dhiqamu jiraate meeshaa san dhiqee tanan gara hojii kaawwanii deema malee namni bishaan birciqqoodhaan dhuguun bu'aa guddaa qaba. Bu'aa guddaa. Garuu ani immoo sanattiin ibsu hojii dalagaa fixachuudha jechuudha. Karoorri kiyya kaayyoon kiyya dalagaa san fixadhee taa'uudha malee karoora nyaataaf dhugaatiin qabu. Gizee kaman nyaadha seetan. Beela'ee waanan ta'u wallaalee kirkiree qaamni kiyyana kirkiree dhaabbachuu yoon dadhabu san midhaan hin nyaadhu bishaanan dhuga. Bishaan yoo nan dhugu immoo beeluun na kirkirsite sun narraa baddi jechuudha. Yeroo beelus narraa badde ammas nyaata koo nyaachuun deemu itti fufee tanan dalaguma san dalagadha. Itti fufeetu man dalagaa san dalaga. Amma kuni baay'ee wallaalummaa guddaa akka ta'een qaama kiyya ofirratti arge. Maaliif jennaani? Aga fedhe maallaqa qabaattu maallaqni du'a sin oolchu. Hanga fedhe qabeenya qabaattu qabeenyi du'a sin oolchu. Du'a kan nama oolchu osoo miidhamni guddaan namarra hin gahin of eeggannoodha jechuudha. Of eeggannoodha. Biyya Arabaa jirta. Ganama hirribaa kaate kutaa kee yoo danda'ama ta'e bishaan kutaa keetiin dhabin. Yeroo baay'ee amma doktoroonni baay'inaan kan naa himan fasaashii dhugii, dhangala'oo fayyadamii, wanta akka bishaanii, laslaasaan mirindaan yeroo baay'ee naa ajajama jechuudha mana yaalaa keessatti akka juusii.
Dhangala'oo bakka yoo kanneen dhabde bishaan hin dhabinnaan jedhan jechuudha. Bishaan ganama warri baakaate yoo dandeeche litiroo tokko dhuguu. Yoo dadhabde garuu gimmaashas ta'u dhugi kan jedhamu jechuudha. Inna qaama keenya keessa dhangala'oon hin jiru, dhiigni hin jiru, nyaanni hin jiru, qaamni keenya hir'achaa deema. Warroonni furdattanis nyaattaniiti miti yaada qilleensi isin furdisa. Kanaaf gola madaamii hojjetnaan nyaata keessan nyaadhaa, bishaan keessan dhugaa, erga sa'aatiin ganama hirribaa kaatan jalqaba irratti kutaa keessanii bishaan hin dhabiin akkuma isin jedhe hirribaa kaanan fuula keessan dhiqadhaatii bishaan litiroo tokkicha keessan dhugaa. Daqiiqaa 30 turaatii ciree keessan waan fedhe haa ta'u afaan lama isaa ta'u keessattuu naan jedhan doktoroonni. Namni ganama hirribaa ka'ee bishaan dhugee daqiiqaa 30 turee cireenyaan namni sun qaamni isaa guutumatti fayyaa hin qabudhaan dhugaan isinitti himaan. Ani ergan galee gizee baay'ee mana yaalaa deeme waa'ee kanaarratti illee isinitti waa'ee yeroo baay'ee waa'ee kanaaf viidiyoo isiniin hojjenne garuu barumsa isinii taa'ee tanan hanqinnoo qabaatte tokkoffaa ijoolleen dhala dongodhatiin biyyaa baatan akka kiyyaatitti jechuudha. Kiiloon kee 45 gadi taanan odoowwanni fe'ee galee ilmoon garaasiif hin teechu. Doktoroonni illee ni ajaju jechuudha. Kiiloon shamarri takka garaatti baachuu kan dandeechu kiiloo 45 ol yoo taatedha. Ani garuu kiiloo 45 gadiin ture. Naaf taa'uu didee baay'ee rakkadhe jechuudha. Garuu immoo galata Waaqayyoo yaalii guddaadhaan boodatti wanti hundi naa milkaa'ee jira. Milkii kiyyas immoo qabadheen isinii dhufa jechuudha. Viidiyoo isiniif hin hojjenne kan garaatti si agarsiisa. Harkatti si hammachiisu dhaame obboloota koo isa kana viidiyoo biraatiin isinii deebi'a. Inna gaafa kiiloo 45 gadi taate wanta baay'ee chaalenjii baay'ee wantoota gurguddaa wantoota simmiidhaan hedduutu jira jechuudha. Kanaaf maallaqni argatta isinitti hafu biyaansi mana isin jirta san keessa nyaanni hin jiru yoo ta'e madaamiin nyaata hin fiddu yoo ta'e si ofii isaaniitii alaa bitatanii isin yaadatan yoo ta'e silaa isaanuuf finne jettanii agabuu keessan ooltanii hin bulina. Maallaqni gara Itoophiyaa ergitan dhugaan isinitti nama biyyaatiif fayyada malee isin hin fayyadu. Isin achi jirtanitti tokkoffaa namni jiraachuuf nyaachuutu isa barbaachisa. Waaqayyoon gaafa nama uumu nyaatas biratti uume waan ta'eef waan barbaachisuuf miti osoo hin barbaachifne ta'e nyaanni kun namas uume nyaatas hin uumu waan ta'eef. Kanaaf nyaanni akkasiin barbaachisu beekaati mana san nyaanni hin jiroo ta'e mindaa keessanirraa ji'aan 200 muradhaati nyaata keessanii godhadhaa dhugaa. Maaliif yoo duutan qabeenya keessan namatu itti fayyadamu abbaa fedhetu itti taphata. Anachitti isin xaartan keessattuu argachaa hin jirtan shamarran gola madaamii biyya arabaatitti xaaruu gubachuu hojjechuu malee baay'een shamarranii maallaquma sanuu argatanii kan itti fayyadaman argaa hin jiru jechuudha. Egaa kanaafuu obboloota koo hanga biyya ormaa jirtan of hin dagatinaa. Dalagaa isaaniitii jettanii nyaata keessan hin dhiisinaa. Nyaata keessan nyaadhaa. Of eeggannoo godhadhaa. Ofiif ta'a yoo ofiif ta'ani jechuudha. Namaa ta'uu kan danda'an namni tokko yoo ofii ta'e bakka ilmi tokko biyya arabaa hojjeta taana yoo ofii taate namaa ta'uu dandeessa malee yookaan immoo ofiifuu hin taane namaa ta'uu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf waan kanarraa of eeggadhaa. Of hin dagatinaa. Nyaata keessan hin dagatinaa. Kiiloon keessan 45 gadi akka ta'u of hin dagatinaa sirumaa jechuudha. Egaa kana fakkaata. Viidiyoo kana laayik sheer godhaa. Viidiyoo biraatiin isiniif hin deebi'a jechuudha. Waaqayyoon si haa fayyisu naan jira dhugaa anallee baay'een rakkachaara. Baay'een miidhamaa jira jechuudha dhugaa. Galata Waaqayyoo garuu baay'een qorame qormaata gurguddaa narra ga'e isiniin jedha. Turtiin wajjin turtaniif ulfaadhaa galata.